Kootu qulqulleessina waqas. Kootu sin barbaada. Ila ana sin taragaa jira akkasan bareechaa jira akkas lafa qulqulluu kana meedaa akkas asfaaltii qulqulluu kana otoo argitu sooftii kana iddoo kanatti gatta asitti innaa gattu siin sammuun kee maal siin jedhu tikkii miti amma fideetii iddoo kanarra kaa'e. Walittiin ka'aa bakka asitti asumarraa taa'u gizee kaanitiif barumsa argachuu qabda shi. Qulqullinni kan eegalu manaati. Namni hundi ambaasaadara qulqullinaa naannoo isaati. Agarsiiftuun kanaas bakka kanadha. Maaltu jira bakka kana jechuun keessan hinafu waan isin daawwachiifnu qaba. Yaayinaa lama maareen jedha. Oo naannoo kee bareechite oo kee bareechite oo mana kee bareechite gibbiin kee bareede tokkoffaa fayyaa argatta. Lammaffaa namnu sirraa argee immoo inni kaanus immoo akkam kana barumsa sin argata. Ayna lamin teessuun hojjetta gibbii kee bareechita la kee bareechita na sirraa waan baay'ee nutu fudhachaa jirra. Warra dhoollee bicha otoo hin ta'in warrumti fagoollee narraa barumsa argatanii jabaadhu naan jedhu jabaadhu xuruudha bareetii baay'istee namaafuu barumsa kennita. Ati hojii kanatti cimii. Hila kuni araadaatu naa kenne. Sababa akkabaabii qulleessutti. Modeellinatiidhaan argadhe isas eekaanis naa kenneera. Inni magaalaa eekkaati. Badhaasni baay'een isaa guddaan isaayyuu fayyaadha. Sikiroo raqateen kun immoo baay'iseettuu na jabeessaa jira. Namoonni naannoo isaanii ragaa ba'aniiru fi isaanis immoo naannoo isaanii namoota qulqulleessan keessaa isaan tokkodha. Zee akkababii ጽዳቱ naannoo kanatti aadaan qulqullinaa jiru baay'ee gaariidha. Guyyaa sanbata xiqqaa hundi keenya wal waamnee naannoo keenya qulqulleessina. Guyyaa biraas akkasuma namni mana jiru ni qulqulleessa. Aadde Inaalamtuu nu kakaasa. Aadde Inaalamaamaara adda duree keenya adda durummaan ishii haala qulqullina naannoo eeguu irratti ambaasaadara. Yeroo hedduu gara keenya dhuftee badhaafamtee jirti. Amma hubannoo hagizee hawaasa jilla kanaa kenninu ishiidhaan kenninu gee barumsa gahaa qabdi. Balfoota qulqullina manarraa kaasee hanga ala jiru naannoo ishii hirmaachistee qulqulleessuudhaan. Magaalaan Finfinnee biyyoota Afrikaa qulqullinaan adda duree ta'an 10 keessaa ishee tokko ta'uu quba qabdu. አስሩ ጽዱ ከተሞች አንዷ ለመባል በቅታለች። ዋይ ቁልቁልና magaalaa Finfinnee addunyaanuu ragaa baati. Now this very city of Addis Ababa that I visit at least once a year. Magaalaa Finfinnee waggaatti si'a tokko nan dhufa jijjiirama magaalattiin fidaa jirtuuf beekamtii kenneen beeku amma yeroon kan Finfinneedhaaf beekamtii kenninuudha. Bara kanas hojii tola ooltummaa ganna kanaa kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebee duula sosochii qulqullinaa guddaadhaan eegalchiisaniiru. የአንድ ከተማ ዓለም አቀፍ መለኪያው ጽዳት፣ ውበት፣ አረንጓዴነት ነው። Safartuun magaalaa tokko sadarkaa idil addunyaatti dorgomaa taasisu qulqullina, miidhaginaa fi magariisummaadha. Magaalaan keenya yeroo dheeraaf kan ittiin komatamaa turte qulqulluu fi magariisa ta'uu dhabuu isheetiin ture. Yeroo dhiyoositti garuu Finfinneen magaalota Afrikaa qulqulluu fi magariisa ta'an 10 keessaa tokko ta'uu dandeesse.